Gadaa shananiin tumee gadaa shananiin tumee odaa shanan jalatti jaalalaan waliin bulee kan dharaaf hin dhaabbanne amanaaf cubbuu nyaatee kan hundumaa danda'u dunda firratti baatee saba garaa bal'atu saba garaa galaanaa Oromoo lammii kiyya kottaa irreecha baana jedha. Hawaasa tokko keessatti fiilmiin barbaachisaadha. Ispoortiin barbaachisaadha. Akkasuma malee kitaaba barreessuunis barbaachisaadha. Jibbinus jaalanus immoo sirbii caalatti barbaachisaadha. Namni tokko fiilmii tokko yoo akkam guddate gulama irra deebitee ilaalta. Kitaabaas namni aadaa akkasii qabaatee warrummaan biitee aadaa qabdu sanillee waggaa hedduu kitaaba irra deddeebi'anii dubbisan. Kitaaba tokko dubbifnaan jechumatti sirba immoo irra deddeebitee